marajaa guutuu si erga. Isaan karaamaa meeqa abdii kan karaamaa dhiisi rakkoon qabu kan karaamaa nasabin birriin qaamaadhaa sitti kenname walumaa galatti meeqa karaamaan 3,600 kan jarii mataa rakkoo godhu tokko abdii karaamaan 3,850 lakkaawee kanaafuu abdii dhaggeeffadhu nu galchitanii gaa wato kunaasuuf nama nuuru salaamu alaikum waalaikum assalam afitatu biiftuu kun haawusii al tokko koy abdii shakkar waan Oma jiru haasawuun nurra jira gaa dirqama dirqama abdiin afitatu moo abdii gaafii gaafadhee kaa afitatu waan nuti gaafanne amma abdii maal barbaanne akka mubaarik gaafate jechuudha abdiitti 3,600 jette miti 3,600 jette miti sanaa olii maallaqa yerootti sitti kenne kan biraa maallaqa biraa sitti kenne qabaa gurbaan kun sulxishaan kanatu jira la karaamaan 3,000 fi inni 1,000 meeqanatti lakkaawee jedhe 1,400 natti lakkaawee jedhe andammoo daraseenyi ittiin kafale siifan erga 3,500 kafalle karaamaa namsi kaakaadaa jiru birrii 3,500 kafalle karaamaa mee callisaan tokko mee callisaa obboleetti abdii shaggaritti kennitan abdii shaggar yoo 3,600 sana malee kan karaamaa keessaa baase rakkoon qabu isan dubbanna namni karaamaa keessa galee namatti kennatee fi namni biraa adda birrii jarrisitti kennan 3,600 jetti sana malee kan biraan jira dhimma karaamaa dhiisiin jeera karaamaa ofii kafalatanii sun waraqataan numa kan waraqata isaatiin naa dalagee natti kennani 3,600 natti kennan bakka dhaabbadhu mallaqa kiyyarratti dabalee fi mawaa isaa achumatti dhaabbadhu 3,500 ishii mi'uutii qabadhu gaa dhumate obboleetti akkamitti 11,000tti kennitan inshaallah kan karaamaa dhaggeeffadhu diraama 2,800 mana namaatii dhaqee fuudhe biiftuun hin beetti fadiilaarkaa dhaqee fuudhe atillee gaafa eebba kuntilaa keetillee dhuftee jirti fadiilaarkaa birrii 2,800 dhaqee fuudhe dhagaartamini mubee dhaggeeffadhu birrii 600 diraama 600 birrii katabi sabri goda suuta lana sabadda birichana sabadda adubbattu si jalan katabat okay tokko katabameera haasai 2,800 fadilaa biraa fuudhe diraama 600 biyya kana birrii Itoophiyaa birrii 27,000 fi 700 darbeef Itoophiyaa meeqa fadilaa biraa diraama 2,800 taayee kan biraa birrii 3,000 kaashii aan harka kiyya gaafa duraan itti kenne gaafa bilaayitti dabbir kaashii harkatti kaashii harkatti kan biraa birrii 1,000 takka isa kenneef yeroo duraa 1,000 sultaantu kenneefi diraama 1,000 sultaan harkatti ammas deebi'ee birrii hin qabu birriin ittiin appilaayitti godhuu hin qabu qo'aana eeggadhaa birrii ittiin godhuu hin qabu jenna amma birrii 500 itti kenne. Eenyutti kenne? Abdii matti kenne birrii 500 sana sultaaltu bira taa'u jira sultaaltu deemee fuudhee itti kenne. Sultaaltu itti kenne? 500 ishii kan biraa? Kambra imada. Silkiin dhufaa jira qoyaa. Silkiin dhufaa jira. Waraabee ergeeraaf waan inni gammatee waan inni ofii harka isaatiin gammatee erge. Gammateetuma ofii akkana erge. Silkiin dhufaa jira silkiin dhufaa itti dubbata. Atobsat. Okay obboleetti koo xumuri waan itti kennitan xumuri obboleetti koo. Mubaarak galmeessaadha waan ta'eef. Ammas deebi'ee madaami dhaggeeffadhu amma gaafa duraa birrii kana kennee 500 kennee ammas deebi'ee birriin ittiin deemee dhaqee intinaa galchuu hin qabu jennaan nama harkaa fuudheen birrii 1,000 fi 800 itti kenne. 1,000 amma sultaanii malitti kenne gaafa sana sultaanii wajjiniin wal bira jira. Ayam barreeffadheen jira waan ta'eef barreeffama keessaan baasaara.
Ijoollee ammasitti taappi godhaa bakka koo kana taappi godhaa manni reegamutti taappi godhaa komentii barreessaa tasgabbiidhaan taappi godhaa inni garaa isaanii naasaa waan ta'eef. tasgabbiidhaan tasgabbaahii Agaartame. namatti hin darbinii tasgabbiidhaan maaliif hin dhugaa Baay'ee dubbatu boontu inni mubaarak galmeessaa jira. Ammas Boontutti mubaarakitti. kumata akkas harkatti itti fudhate. Hundi isaa harkumatti itti kennine birrii kana guutuu harkumatti kan inni fudhate harkumatti. kuma tokko yeroo lama Inni kenne kuma tokko kan. lama Isumatti itti kenni suntaalumatti itti kenni. ishi kambra Leela jedhaan kan biraa jedhaan. kambra yaadachiisu waan himame Na yaadachiisa. okay drama Ati herree kuma godhadhu yoo herreen kan keessi guute qofa kaasu. ishi qoy abdi nuti qaban nan fixa drama kuma lamaaf dhibba fadiilaa bira drama kuma sadii tashii harkatti drama kuma tokko sultaan harkatti kenneef amma sultaan drama kuma dhibba shan harkatti kenneef amma sultaan drama kuma dhibba saddeet harkatti kenneef Isii fitachiisuu fitadhaa jettu ishiin achirra dhaabbatta kuma godhu tokko. qoy ati abdii rakkoo tokko hin qabu ahimattu rakkoo hin qabu Abdi an qubna garaa nakko obboleessa kiyyaatti keessaan si kadhadhee jira hin dubbatin naa wanti si waan dubbachuu barbaadu. Arraba kee yoo ta'e arrabni nu ga'e fitannirra. ishi Mataa boojii. No. Dhaggeeffadhu. Mubaarakuma faana dubbadhati. Mubaarakuma faana dubbadhu obboleettii kottimi. kuma lamaa dhibba saddeet harkatti fadiilaatu itti kenne diraama kuma sadii kashii harkatti ammas diraama kuma tokko sultaan harkatti itti kenne ammas sultaan diraama kuma dhibba shan harkatti ammas sultaan diraama kuma dhibba saddeet harkatti ammas sultaan dirhaama kuma tokko yeroo lamaffaa kuma itti kenneera kanaan achi kan biraa qabdu kan biraa qabdu waan qabdan himadhaa Itoophiyaa maal jedhaan turre sirra waan jiru yaadadhu himadhu Leelii dhibba jaha Itoophiyaa dagattee jedhanii jiru. Himeefiin jira diraama dhibba jaha Itoophiyaa guutuu isaa himeefiin. bakka amma fixattee adamaramu moo wanta itti yaadattu jira Idaanuu tokkumma. hayidaamu Wanti dhaqatti qabdaa? Illaan barreesseen qaba barreeffama keessaan baasaa bar. Jawwaala irratti barreeffadheen qaban jettu. miira keessaa fa'iiti tasgabbaa'ee waan jiru laan inshaallah mucaan isin nyaatu mucaan Barikkoo. Innis Diraama dhibba jaha dagattee jedhanii jiru. Hamma nuti waan irraa hin qabne sirraa qabna jennaani. Waan irraa hin qabne sirraa qaba jedhaani ammaan. miti Waati innis ragaa dhaggeeffata. Ayisin injettaa miti. Ati eega sultaan Erga gaafa siitii kaasee waraabee si ergeera keessa gadi bu'u ilaali. Dhaggeeffadhu tokko dhaggeeffadhuuti. salaam Wallahi Tokko lama waasaappii keetiin sagalee isaas wanta wajjiniin haasofne waan wajjiniin haasofne qubna gara wajjiniin haasa'us tokko lamaan barreeffadheen sagalee isaa waraabbadheen qaba yeroo daayirektii ittiin haasa'ullee yeroo rabbi adaraa rabbii birrii kee meeqan duratti hafee hin jedhan birrii kun diraamisa birrii kumaaf dhibbaa afurtu nurratti hafee jedhee ture dhaggeeffadhu sittan hima. Diraama dhibkumaa dhibbaa afur kana keessaa diraama kuma takka dhaggeeffadhu. sababa badila diraama kuma kudha tokkoo fi dhibba wayii dhufeera isaamni. Ayyee. Kuma kudha tokkoo wayii dhufeera. Thank you. Ammana boontu dhaggeeffadhu. Mubaarak nan baan hin jedheetis nama Dubaay keessa anseera Dubaay keessa. Haasicha siin jedhe haasicha maasiin bata maa'oo hunda taasaa akkamitti dubban namaa isaa barra jedha miti himatta miti finne idaan kuma saddeetii wayi tartiiba qaba haasaa ijoollee taa'ara. Oomti mubee obsati qoy mubee dhagee waan itti himaa. Ila gaafa reegatti darbiten akkana jedhee akkas godhee miti bakka amma kanatti kenne dhibba lamatti kenne kuma tokkotti kenne dhibba shanitti kenne dhibba jaha gaafa kanaa itti kenne kuma tokko gaafa kanaa itti kenne hallaqe reegamee dhumeera. Innis mataa isaatti kuma tokko dhibba shan kanattan baase kuma tokko kanattan baase kuma tokko kanan godhe maallaqni jedhanatti kennan kana kanatti ragaan qaba kana kanatti ragaan qaba jedhee innis ragaa waliin deema. Bakka isin lamman biraa ragaatti dhabnetti kakaadhaan goolabnaa jechuudha. Kakaadhaan goolabna akkasitti sinii galee bakka isin biraa ragaatti dhabnetti akkasitti malee akkanaan jedhee obsi akkanaan jedhee na lolee na arrabsee si kadheen dadhabee bakka kadhattee dadhabde gaafas xumurameera sun sitti dubbatee waliin haasofsanii xumurame sun
amma kana irraa qaba maallaqa amma kana 11,000 mana itti kennu inni immoo lakki kana natti kennan guyyaa kana amma kana birree amma kana immoo amma nan hojjedhe jedhee gilxi isaa nutti hima jechuudha malee keessaan kadheen dadhabee na arrabsee akkasii namni dhiisi baqqaasan akkasii amma mubaarakii saaba kan jiraa fixatteetta abdiitti darbinu. Kuma 11,700 wayinaa dhufe ana yoon dogoggoreen beeku 600 kuma 11,700 naa dhufe. Okay, inni sinsila himattan meeqa itti kuma 11 meeqa itti sulxi shaasilatti. Kuma kana takka dibbata akka birri saka wanta birri hakka manni nyaate kuma takka dibbata akka saka nan manni kaffale wanta marraafu irraa wanta irratti kaffalu dure mana kiraayida kana irraa dandese. Bontu isi Itoophiyaa 600 itti sana hattetta yoo isaatte kuma 11,700 yoo isiin maal fide isiin jiraatan yoo isiin jiraatti kuma 11,700 ummataaf an dubbisa ijoollee asabadhaame asabadha yoo moosin mube kata kana ken amma ko dai kasi kennu waay birri la jira mali asam barbannu birri asabne kaane waa bira dubbannu wayya tokke okay mube naim wala ma de basade kuma lama de basade naade de basade kuma lama de basade dawu kuma sadi kuma idawu kuma sadi kuma tokko mas idawu kuma tokko kuma dibba shan idawu kuma dibba shani kuma dibba saddeet idawu kuma tokko dibba saddeeti idawu kuma tokko idawu kuma tokko kuma 11 dibba tokko dhufa kuma 11 dibba tokko yoo dibba jaatti dhiifti yoo dibba jaatti dabalte mootii Itoophiyaa siree turte yaadadda kuma 11 dibba torba nu fure maalan balleessan. Oo mataka birri wanti irreega godhatame waan ta'eef qara. Irreega jiraatti waan jirri irreega jiraatti rakkoon qabu. Wantuma jarri jette mube wanti dhiifamu hin jiru. Dibba ja'a sarisi ida'u dibba ja'a ida'u dibba ja'a. Kuma 11 dibba torba mube sumati naan jette waliin malee addisiitti finne dibba ja'an san suma Itoophiyaa sana waliin. Okay gara biitti darbinu kuma 11 fi Ibba amma bontu amma birri wal simsiifna jalqaba birri wal simsiifna tokkummaa akka deemsi jalaan bannee fi birri wal simsiisi atamma ilaalcha kee fi deemsa kee situ beeka waan ta'eef birri kana akkamitti amansiifta tokkummaa amma birri kana wal sii qixxeessuuf hin deemaa qoy mubee ishii akka gootu tokkummaa naasoftaa mi'uuti qaba dal tokkummaa wajjin fixee ka'an tokkummaa akkaataa kansileeshinii fi akkaataa seera biyya kanaa yoo jarri kee naman nu jedhan abbaa barbaaden sii galcha rakkoon qabu sanan cinqamin amma birrittiin akkamitti wal amanu akkamitti wal hirkaa fuudhan akkamitti walitti kennanii irratti hojjedhu obboleessa ko fixeera. Okay. Abdi Shana obsi. Abdi Shaggar obsi. Abdi Shaggar obsi. Mee qoy mee dhiifama. Akkatti kennan gaafatamuu fi abdii maal taate garuu si biraa dhufamu abdii ko. Dammaan si qabe mubee waa jechuuniif mubee wanti sin jechuu barbaade obboleessa ko. Soddaa ko wanti jechuu barbaade ani hunda isaayyuu inni darasenyiidhaan natti hin kennanne akkuma kana angaruu akka darasenyitti kaa'eeraaf waa hundumaa faayida isaa keessas jira adada guyyaa hin kennu wajjin daqiiqaa hin kennu wajjin barreeffamee kaa'ameeraaf sii galaa miti kuni marrajaa tokko wanti isa barbaachisu hin jiru sii galee kanaaf obboleessa koo wantummaan isa taruun jiru wantummaan isin jalaa dhokatu hin jiru dhugaa naa ba'utu dhugaa naa mootu jenneera teessanii seenaa. Ayyee tokkummaa waa'ee birichaaf nuuf itti galatoomi jalqabaa sirraan gaa birra itti kennite sulxisha Abdii Shaggaritti birri natti kennite meeqa irra deebiinsi gaafa. Qoy natu siima Mubaarak tokkummaa natu siima qoy. Birrii kuma 11 sagalee qabadhaa tokko. Tokko kan ammoo innillee duraan naa barreessaa ture duraan sultaan sagalee qabadhaatti maali? bakka itti galee haasa'u yoo jiraate bakka kaansileeshinii jinnii maalooti malee waa seera biyya kanaa ta'e malee waa'ee birrii kana booddee tokkummaa taasifame. Ayyeesh nattis gadhiisuun hin taatu seerumaan deemna waan waa walii galaa deemna. Waa walii galaa deemna. Amma waa walii galaa deemnu na dhagaye kan shayyee herreegne na dhagaye. Maallaqa kana kan itti kenne isaa bakka kana kan beeku si immoo
Isa moo isin lacheentu beeka isaabatti kennitan kana kan addanaa baasime nama tokko hin gaafaa sana booda. Waan mucaa kana abdii shaggaritti kennitan isin lacheentu beeka moo isa beeka moo abdiin shaggarinuma beeka. Abdiin kinuma beeka. abdiin shaggarinu okay abdiin shaggarinu beeka rakkoo hin qabu. Isa abdiin shaggar beeku osoo hin taane maallaqa itti kennan. Na dhaga'i obsi na dhaga'i. Dhagaa'aa tamiti. Nan dhagaara. Isa abdiin shaggar beeku sana dhiisi rakkoo hin qabu. Atiif boontuun maallaqatti kennitan beektu miti hin lacheen.